Abbaa kan ilma kan hafuura qulqulluu sadan waaqayyo tokko amiin amiin kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii waaqayyoo waaqayyoon kan jaalattan waaqessi kas hin jaalatu maatiiwwan haadha keenyaa dubara qulqulleetti maaramii ijoollee tawaayidoo maqaa waaqayyootiin nagaan sin gaafadhaa akkam ooltanii akkam turtanii akkam sa'aatii deeqaa kan eeganii amiin waaqayyoo abbaan keenyaa eegee tiksee sa'aatii deeqaa kanaan kan nuyi galanni ulfinni saabiyyaa ta'umiin. Hordoftoota amantaa kiristaanaa ortodoksi tawaahidoo baga guyyaa jalaa bultii dhalachuu haadha teenyaa dubaroo qulqulleetti baaryamii ganboota guyyaa tokko kan caamsaa tokko baga geessanii baga wachumaan geenyeenis hin jedha. Akkasumas immoo hordoftoonni amantaa biraa chaanaalii yuutuubii kootii jalatti argamtan akkam jirtan fayyaadha isiniin jechuun jaaladha. Egaa baga geessanii baga walumaan geenyeenis hin jechuudhani. Kanatti asuudhaanii ayyaanaa dhaloota yaadannoo dhaloota giiftii keenyaa dubaroo maaranii caamsaa guyyaa tokko sababeeffachuudhaanii mata duree walaloo tokko qabaddee dhufeen jira kana chaanaalii kiyyaatti. Egaa hanga dhuma walaloo kootti kanaan duukaa taatanii akkasumas immoo walaloo kee kana dhaggeeffatanii laayikii sheer saabiskiraayib kanaaf gootanii maqaa waaqayyootti siin gaafadha. Jajjabeessaa walaa jajjabeessuun wal duukaa dhaabbannu siin jechaa kallattumaan gara walaloo kootteen siin dabarsaa mata duree walaloo kiyyaa kan si madaalu hin jiru jedha. Wanti haadha keenya dubara qulqulleetti maariyaam hin madaalu hin jiru. Kanaaf kallattumaan gara walaloo kootti siin dabarsaa hanga dhuma walaloo kiyyaa kana wajjin taatan maqaa waaqayyootti siin gaafadha. Kan si madaalu hin jiru, kan si madaalu hin jiru, durboo maariyaamii uumamni kee addaa maaltu si fakkaata? Qulqullummaa keetiin hunduu si faarfata, qulqullummaa keetiin hunduu si faarfata. Adda si taasisee gooftan si jaalata, araara argachuuf hunduu si waammata, araara argachuuf hunduu si waammata. Gooftan si filatee gara haadha keetti, ati garraamidha yaa gara laafetti, nuti si faganna. Fuula kee duratti maqaa kee guddaadha, haadha foon irratti maqaan kee guddaadha, haadha foon irratti. Nyaata samiif dachee jedhamtee beekamtaa hiikaa maqaa keetiif jechanna hanqata. Sirraa kan argame araaraaf dhiifamni, kanaaf sitti moo dhalli namaa marti, kanaaf sitti moo dhalli namaa marti. Mi'aa hunda caalaa maqaan kee dammarraa, maqaa kee faarfachuuf hunnuuf gonkumaa. Mirga kee na dhaabi gaafa guyyaa dhumaa, mirga kee na dhaabi gaafa guyyaa dhumaa. Ati yaa qulqulleettii golga ifaa taatee fayyisaa addunyaa garaa keetti baattee sirraa'ee dheelatee fayyina nuuf laatee garaa haadha keetti dursa si filatee garaa haadha keetti dursa si filatee. Nuuf haadha keenyadha ergamoota hoppoleetti leemmatii warqeedha. Ati yaa qulqulleetti dhiifama nuuf kaddu Iyyasuus ilma keetii. Dhiifama nuuf kaddu Iyyasuus ilma keetii. Aduu irra caalaa harka torba iftee homtuu siin fakkaatu ni dinqisiifattee kabaja argachuun Yoseef hin eegamte. Kabaja argachuun Yoseef hin eegamte. Kabaja qabeettii gooftan si taasisee mana qulqullummaa kan si jiraachisee nyaata keessa mi erguun kan si nyaachisee si qulqulleeffate hundarra caalchisee haadha koo sin waamaa yeroo dhiphina koo maariyaam naaf kottu burqituu jiru koo ulfina qabeettii haadha saba hundaa yaa jaalatamtuu koo maqaa kee jedhadha. Gaaddisa jireenyaa iddoo boqonnaa koo manni koo galgalaa, mana kee harmee koo Ameen. Kakaasee kan na jalqabsiisee galanni abbaaf, galanni ilmaaf, galanni hafuura qulqulluuf, galanni dubaroo maaraan jalnifaa kafannoo gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos haa ta'u. Ameen. Hundi keessanuu laayik, sheer, sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Yeroo turtiitiif galanni Waaqayyoof haa ta'u.